Nabiin keenya alayhi salaam waggaa meeqa jiraate osoo jedhanii si gaafatanii himuu hin dandeessu. Argitanii, Quraanni juusa meeqa qaba osoo isin jedhanii himuu hin dandeettu. Fuula meeqa qaba osoo isin jedhanii himuu hin dandeessu. Duraan dursitee ofii kan keeti maa hin baratinii? Maaf hin baratin? Mee fakkeenyaaf, dhiifama naa godhaati, warri amantii musliimaa waliin argutti jirraa jechuun. Eenyuun irratti salawaanni buufama, eenyuun irratti salawaanni hin buufamne hin beekanii jechuun. Gaafa sahaabaa maqaa dhoofteeyyuu "sallallahu alaihi wasallam" sin jedhan. Meeqa kamtu kennatu jira kan akkas jedhan. Gaafa sahaabaa maqaa dhahanii jedhan. Arganii, kamtu rasuula, kamtu sahaabaa ka addaan hin baasee hin beeknetu nu keessa jira. Maal kolfitan? Anis dhugaa isiniin jedha anin. Sahaabaadhaa fi rasuula ka addaan baasee hin beeknetu nu keessa jira. Taadaa barachuu qabna. Wal barsiisuu qabna. Hin dandeetu taanaan mana namaa irraa adabachuu. Gaafa maraattuun takka dhufteetiin amantii kan kee tutte, "Uuyy, amantii musliimaa tutte, nabii keenya arrabsite." Nabiin keenya haddas borus kabajamaadha. Sallallahu alaihi wasallam, haddas borus nabiin keenya kabajamaadha. "Laa ikraha fiddiin" jedhe Qur'aanni keenya. Amantii namaa nu tuquu nu dhooge Rabbiin keenya, raayyaa abbaa mancaa jechuudha. Nashiidaa isaa keessatti. Argitee, nabiin jaalatta taanaan, nabiin kabajita taanaan, nabii kenna fidaa isaa bahuu ni barbaadda taanaan, hin tuqin amantii namaa. Hin dhaqin mana namaa. Hin arrabsin amantii namaa. Inshaalla dhagaa mata baadhatanii haa bulani. Waan barbaadan haa ta'ani. Hin dhaqin mana namaa. Hin dubbatin dhaqxee. Hin beektuu miti, dhiisi. Ani hin beeku yaa. Ani hin beeku, garuu deemee amantii keessan hin arrabsiisu. Ani hin beeku, wallaaltuudha. Garuu deemee mana amantii biroo dhaqee, mana amantii Ortodoksii, Kaatolikii dhaqeetiin, Kiristaanaa, Pheenxee jedhe dhaqee nama arrabsiisiisu ani. Hin beeku bar. Hin beeka jechuudhaa miti ani. Kootu si barsiisaa jechuudhaa miti ani. Argitee? Osoo maybe ani arkaan imaanaatiif arkaan islaamatu na gaafattee beekuu hin danda'u. Ani beeku, si himuu dhabuu danda'a ani. Sun sirriidha, ani hin beeka jedhaa hin jiru. Ofii keessaniyyuu dura baradhaa. Mana namaa dhaxxanii arraba baasuun duratti. Mana namaa dhaxxanii waan hin taane haasa'uun duratti. An kan isiniin jechuutti jira. An bar addaataa isinii himaa bar. Isiniif gad hin taru malee qajeela isinitti himaan, irra dibaasan hin beeku ani. Amantiin musliimaa ruhii tiyya. Amantii kiristaanaa nan kabaja. Argitanii, nan kabaja. Respect godhaafi. Teessoo namaa jalaa fuutanii kaatanii teessoo kiyyarra maa teettee? Ati ka isaa maa fudhatte? Inde teessoo namaa nama jalaan fuudhinaa, kalaas. Inde nama yeroo tokko tokko yoo laalu, dhiifama naa godhaati. Na himaa kana ustaazotuma keennayyuu yeroo baay'ee yeroo laalu waan kana gadi fageessanii isiniif himuu qaban. Argitanii? Gadi fageessanii isiniif himuu qaban waa ustaazotuma keennayyuu yeroo ilaalu jechuudha. Waan kana gadi fageessanii ka isinitti bu'utti gadi isinitti himuu qaban. Isinitti isiniif hin taanu taanaan akkaawuntii keessan isinirratti haa gochuudha, deemtanii dhaxxanii afaan hin bantanii jechuudha. Sin taane taanaan, obboleetti tee deemi, Messenger kan kee keessa gali, sukkuumadhu simmeetii kee. Deemi, biitoobii keessa gali, wannoo kan kee keessa gali, simmeetii kan kee sukkuumadhu. Sin taane taanaan, TikTokiin siif hin ta'u taanaan. Achiin kan maali, maaltu sin qollaan jedha bara. Maqaan keessan binti kaddamtuu jaannata, kajeeltuu jaannataa, dheebottuu rasuulaa, dheebottuu jaannata rabbii, bintil islaam, bintil jinnii, bintil bintii, bintil maalii jedha sanatte shaarmuxa kolkolee. Profileiin isii Facebookii gubbatti argitee buuftee profile kaatte, Quraana harkaa qabdi. Hijaaba hidhatteerti. Araballaa dhiisaa, amantii teessan kabajuu barbaannaan dhuguma keessanii kabaja amantii teessan. Kabajaa abbatu of jala eega. Barcuma kabajaa of jala eega. Of jalatti eega. Mee amma Kadiir Huseen jedha, maal balleessa jennaan na arrabsaara boottiin kun. Mee maal balleessa jennaan na arrabsaarta, maal dubbadhe jennaan na arrabsaarta. Boq baakka. Konkaa bilooniin hudduu hiikkate. Mee maal balleessa jennaan na arrabsaarta, commentii jalatti amma bada harree harree duubaan osoo deemu biyyaa bade. Gowwaa mara. Kabajaa ani sin laala, yeroo baay'ee ni dhaqa, ani join godhee irra dabarfadha, ni laala yeroo baay'ee seeneetiin jechuudha. Argitee, mee mashaggee mucattii Arsii jetti, profile isii ilaalame. Wica warri Arsii jettan kun hudduu harree seenaa isin alargaa keessanuu fedha. Uummata Rabbii hudduu ibidda qabsiise. Kanaafuyyuu yoo dandeettan amantii keessan ofumaa kabajadha. Argitanii, halaalaaf haraama ofumaa baradha. Usuu halaalaaf haraama hin baratin, usuun udu'atin masgiidan seenina. Usuun udu'atin deemtanii masgiidan seenina. Ana wanni takka na gootan hin jiru. Wanni takka, wanni takka, wanni takka na gootan hin jiru. Qajeela isinitti hima ani. Usuun udu'atin masgiidan seenina, salaanni isin jalaa caba. Ani isinin jedhe, warri profileiin keessan Qur'aanaatiin jedhaara. Kaawwalee rakkoon qabu. Maqaa keessanis sirreeffadha. Yaa ummata TikTokiin isin banate. Maqaa keessanis Abdii Rabbii. Abdii Rabbii jedhanii si waamanii, yaa boottii. Abdii Rabbii jedhanii si waamanii. Kajeeltuu jaannata Rabbii. Gari garii ka maqaan isii laa ilaaha illallaadha. Maqaan TikTokii isii manni laa ilaaha illallaadha maqaan TikTokii isiidha. Gari garii yaa Rabbii maqaan isii TikTokii isii. Maqaa TikTokii isiitii bar, yaa Rabbii maqaan TikTokii isii. Ammallee garii maqaan TikTokii isii maal inni? Subhaanallah. Maqaan TikTokii isii subhaanallah. Ammallee garii maqaan TikTokii isii maali? Qur'aana. Maqaan TikTokii isii Qur'aan. Jaalattu Qur'aana. Arabaallaa, arabaallaa, isin waamuu saalfanne. Wallaahi isin waamuu saalfanne. Anama mee alhamdulillah jedhee si waamu maqaa kan kee inshaallah. Akkas taanaan, yaa habiibtii tiyya, qiilbaa fuula keetti deebinee salaanna. Koottaana salaataa jedhi, nabiin keessan ana, salawaata na buusaa jedhi. Qur'aanni keessan fuula kiyyaa, koottaanarraa qara'aa jedhi. Beeytiin Kaabaan Rabbii ana, koottaana xawaafaa jedhi, si haa xawaafani. Eega maqaan kan kee alhamdulillah ta'e, eega maqaan kan kee Allah ta'e, eega maqaan kan kee Qur'aanaa ta'e, eega maqaan kan kee subhaanallah alhamdulillahi ta'e, kootu si xawaafna, sitti garagallee sitti sallamnaa. Jumaan rakkoo qaba, atuu nu sallamsiifte, atuu nu wanna jechisiifte. Barna ajaa'iba bar, wallaahi wanna sirreeffachuu qaban amlaal ustaazonnummaan kennaayyuu wantoota isinitti himuu qaban, ummata mataan gorgaaddaa, ummata TikTokii banate kana. Wanni isinitti himuu qaban waa baay'eetu jira. Wallaahi wanni isin himuu qaban waa baay'eetu jira. Waa baay'eetu jira wanni isin himuu qaban. Maqaa keessan isin waamuu qaanfadhe. Profile keessan Qur'aana baadhattanii nama jala dhattanii waan barreessina. Profile kan kee Qur'aana baadhattee nama jala dhattee waan barreessin. Qubee Rasuulaa sallallahu alaihi wasallam jetteetiin onnee keessatti irra katte, Rasuula kan kee ni jaalatta taanaan arrabsisiisinii adabadhuu taa'i, kalaas. Ana haadha namaa ilma haadha akkasii jedha. Bada intala haadha akkasii yoo naan jedhaniitiin deebii naa laatan maaltu na aarsa? Ufii dhaqee arrabse gatii ta'eefi. Indee dhugaan na jedhi jetti. Indee yoo an amantii kiristaanaan hordofini, an cubbuu namarran kaayu ani. Wallaahi cubbuu namarran kaayu, ani hordoftuu amantii kiristaanaatii miti. Gin ammoo cubbuu dalagaartanii jechuudha. Irraa of qusadhaa, dhiisaa. Haraama wallaahi. Hin tuqinaa, waan barbaadanitti haa amananii isaan. Waan barbaadan haa godhanii isaan. Inshaallah bishaan kanaaf haa salaatanii. Wama barbaadaniif qixxaa ati nyaattee bultutti, ruuza nu mana keessatti kushiinaa jiru kanatti haa salaatanii. Irraa dhaabadhaa, kalaas, dhiisaa. Dhaxxanii waan jedhinaani. Dantaa isaaniiti, boru Rabbiif isaantu walitti dhaqan. Uumaa isaaniitiin boru walitti dhaqan. Rabbii isaan uumetu isaan gaafata. Ati maal keerii dalagaarta mee musliima taate? Ati mee maal keerii dalagaarta? Mee ati musliima taate, ati maal keerii dalagaarta? Ani maal keerii dalagaa jira? Guyyaarraa maasata meeqa dalagaa jira? Usuu asii Allahu akbar jedhanii itti gadi azaanan ka zinaa dalagu meeqa kenna kamtu jira? Ka haraama dalagu meeqa kenna kamtu jira? Ka osoo cinaa janaabtaan irraan bahin masgiida seenee bahu meeqa kenna kamtu jira? Kan nama na argiidhaaf salaatu meeqa keenna kamtu jira? Maa yoo dhugaa wali himne jenne maa? Inde na argiidhaaf ka salaatu meeqa kamtu jira? Namnummaan hiriyyoonnummaan isaa yookaan qe'ee soddaatii dhaqee namni ka'ee isa biraa salaatee na argaa tana ka salaatu meeqa kamtu jira jechuudha. Sadaqaa kennatu tana jechuudha. Na argaa ka sadaqatu meeqa kamtu jira? Kanaafuyyuu nuyyuu waa hedduutu jira kan qulqulleessinu of keessa. Arganii nuyyuu waa hedduutu jira kan of keessaa miicuun nu barbaachisu barakiinaa waa hedduun. Deemnee ollaa namaa dhaqnee barrii kenna banaa dhiibnee barrii namaa barrii keessan cufadhaa kan kee hoo eenyu si haa cufu. Dhugaan jirtu kana. Kanaaf ufuma keessanii asiin dura gaafa Su'uuditti mucayyoon Qur'aana kukkutteetiin jette illee hin beektan waan isin gootan. Deemtanii muka walii hiitanii, taappellaa wanna fakkeessanii walii hiitanii gaafkaan Qur'aanni kenna cicciti. Gaafkaan Qur'aana kukkuttan kukkuchisiiftanii jechuudha. Si mataa kan keeti ka gaafa duraa intinii hidheetiin jedhe kan sababa ta'e Qur'aanni sun gubachuu, Qur'aanni sun ciccituudha. Argitanii? Achi asillee takka eessatti kan gadi baatee Rasuula arrabsite. Si'i jechuudha. Argitanii? Nabi Iisaa jechuudha. Jibban amantii Musliimaa keessatti Nabi Iisaa jibbi ka jedhu jira. Mi amantii Musliimaa keessatti Nabi Iisaa jibbii ka jedhu jira. Mee Quraana Nabi Iisaa jibbaa jedhu, mee ilma Mariyamaa Nabi Iisaa jibbaa Quraana keessatti bakka jedhu fidaame. Isaan ishi Nabi Iisaa waaqadhanii itti amanan. Isaan amma Nabi Iisaa waaqadhanii itti amanan. Mirga isaaniiti. Ati Nabi Iisaan ergamaadhaa jette. Isaan waaqadhanii itti amanan. Yoo dandeette amansiisuu. Yoo dadhabde ammoo shut down ta'uu jechuudha, akka nama laptopitti shut down. Shut down ta'uudha. Wallaahi. Kanaafuu dhiisaa, maaloo dhiisaa. Qabbanaayaa. Ani abbaan fedhe amantii jinnii amantiitiif jinnii gandummaa kana keessa hin jiru. Irraa of eegaa. Jinnii amantiidhaan deemtan tanaaf jinnii gandummaadhaan deemtan tana irraa of eegaa. Irraa of eegaa. Gaafa isin Baalee Arsii wal fixa jettanii dhuftanii haadha taate Arsii sagalee ta'e ijoolleen Baalee Arsii arrabsaa jettanii san maskootima gubbaan jedhee jedheetumaan jallisu. Gaafa isin Wallaggaa Arsii wal fixaa jira, Wallagga sikkoo amantaa maskootima irraan gallaalee sirrii jirtan. Beekti. An boru jaarsi kiyya Wallagga ta'uun mala. Maal godhu uummata Wallaggaatiin wal dhaba? Boru jaarsi kiyya Shawaa ta'uun mala. Maal godhuuf uummata Shawaatiin wal dhaba? Boru Walloo Wallagga ta'uun mala jaarsi kiyya, maal godhuuf wal dhaba? Uummata sanii. Fayyaa qabdanii isin. Boru deemee Baaletti heerumuun mala, maal godhuuf wal dhaba? Wallaa dhugaa isiniin jedha. Maqaa kiyyaan miidiyaa yoo jibbisiise hudduu harree keessa seeni deemiti. Maqaa kiyya yoo miidiyaa si jibbisiise maal godhuu jala kana dhufta tufuuzo. Maqaa keetiin miidiyaan na jibbisiise dullattii tana. Maal haati faatee qucee qabdee dhuftee si laalchifte? Mirgaa fi dirqama kan keetuun beektu. Duwwaa. TikTokiin si banatee, TikTokiin fuudhee bakka ati hin feene si fide laal. Uummata TikTokiin banate yoo jedhu an haati faatee ragaa waliin. Fedha ofii bakka eessa dhaabadha, responsibility mataa keetii hin qabdu jechuudha. TikTokiin responsibility kan kee hunda fudhatee bakka ati hin feene fuudhee fidee si dhaabaa jechuudha. Maak TikTokii ilaalu jibbitee miti. Waan ofii jettee search goote block. Waliin agarruu jechuudha. Bakka biroo dhatta, bakka namni gandaan wal borcusan. Bakka namni amantiidhaan wal borcusan achi dhatta. Achi si fide gaafas. Gaafa asiin gattuttee ana blockii na goote an sin argu, waliin agarru. TikTokiin eessa si fida? Bakka uummata Harargee itti arrabsan, bakka Baalee itti arrabsan, bakka Sikkoo Mandoo itti arrabsan, bakka Maccaaf Tuulamatti arrabsan, bakka Ituu Kubbannaatti arrabsan, bakka sana si fida TikTokiin. Achi dhattee guestii keessa seentee achi hin jiraa miti. Salaam alaikum. Salaam alaikum. Achi dhattee sukkuumattaa jechuudha dhibee kan kee, bashitaa kan kee. Haadha faata jala sin fidu. Kanaaf TikTokin si banate malee ati TikTok hin bananne. Please, my sister, change your mind, okay? Change your mind in your time. Wallahi. Miskiina wallahi. TikTokiin bakka isiin hin malle fiddee anummaan adda ta'a naan jetti. Uffanni siin jedheen. Wallahi. Akkanaa fi akkas anaaf shaala wallahi. Osoo jedhe Abdul Waahid ammoo garaa na gubdeerta xiyyaaf guyyuu. Kanaaf ani laal, boru Shawaa heerumuu danda'a, boru Wallagga heerumuu danda'a, boru Wallo heerumuu, kutaa Oromoo kutaa 11 keessaa bakka Rabbiin irra na dhaabu hin beeku. Gatii kana ta'eef haati Faaxee gadi baatee kutaa tokko nu arrabsiti gaafa jettan dogongortaniirtan. Haati Faaxee kutaa takka sagalee taatee kutaa tokko dhiisti gaafa jettan dogongortaniirtan. Sun dogongora mataa keessanii. Amma shamarran Arsii dhiiruma Baalee irraa shakashakataa ka'a. Akka onlaayinii kanarratti ammoo dhiira Baalee arrabsiti. Ofii garuu dhiiruma Baalee irraa shakashakatti. Argitanii? Dhiiruma Baalee irraa shakalatti. Isuma jechuudha ka mataa isii qaqqabeetiin lugaama afaanii dhahee biyyee nyaachisee mataa gaggaragalchee bulchu. Ofii asirra baatee onlaayinii kanarratti miskiina waa takka quba hin qabne gastii ol galchitee dhiira Baalee arrabsiti. Wallaa dhugaa isinii himaani. Indee maal taatan? Wala dhaltuu Baalee, wala dhaltuu Arsii. Ta akkanatti gandummaadhaan eegee ol keessitee deemtu tana kan mataa isii lafa gadi qabu dhiiruma Baaleeti. Maan dhugaa isinii hima. Ta akkanatti eegee keessitee akkanatti deemtu tun jechuudha. Gaafa dhiira Baalee harka buute sooftii taateetumaan biyyee nyaattee gatteetti. Maaliin akka gadi laaffisu? Maaliin akka inni gadi qabu? Maaluma godheetumaan innummaan akka sukkuumee akkasi keessaa harkisee halkanuma takka qofa keessaa luxu godhee keessaa baasu, maaluma akka inni godhu Rabbiin isa haa beeku. Maaluma akka inni godhu. Gaafkaan laal ka akkana hidhatte kana laal, akkana hajjabatte, akkana godhatte, "Assalaamu alaikum" siin jedhaa si bira dhufti. Gaafa duraa, "Hey seetiyyoo, እንዴት ነሽ?" siin jedhaa si bira dhuftu tun gaafa laal akkana gad deemte, "Assalaamu alaikum." Sagalee isiin argitu mana isiitu osoo dhatte ta gaafa dura ollaa irraan sagalee isii laga dhageettu sun, maashaallah wallaahi. Haasoftu safuu eeggadhu obboleetti. Wallaa safuu takkaa miti habiibti, maal? Wallaahi dhugaa dubbachuun safuu balleessamu. Yoo haasoftu safuu eeggadha laalachuun. Sila natu si fuudha, bakka sillee natu si fuudha. Laala habiibi, ani aga Kaayiroo keessa jiru dhiira Baalee harkan bu'an wallaahi. Aga Kaayiroo keessa jiru dhiira Baalee harkan bu'an. Baalee qofaa miti, hunduu sanuma. Laala wallaahi hundaas sanii miti. Hundaas sanii miti. Dhiirri Arsii kun haa ta'u qonforuu kana himma beeka, haga humna isaatiin girgiddaa qabatee akka jirbi isaa solloqutti homa badata. Argitee, maarashaa, digaree, nooyee, qambaraa, xaa'oo, madaabaraa, garbuu wanni itti hafu hin jiru miskiina fi. Garuu maal akka ta'e hin beeku anini, haga namaraa miti. Haga namaraa miti. Maali halkan akkasitti achii ka'ee akkasitti dhukkee biyyee isii nyaachisee ka'ee akkasitti shabbeenaan irra bula ta'e, maaluma takka isiin akkasitti gassa gadduu wallaali'a. Wallaahi. Ee miskiina wallaahi. Waan isin keessa jirtan isinumaaf Rabbitu beeka wallaahi. Haadha Faaxee karaa irra hin jirtu. Garamiin bayanii abbeeraa kiyya karaa irra hin jirtu naan jedha, garama adeemu. Wallaahi maal beekan. Garuu mee gaafadhaa warri itti dhiyaatan, anumatu bismillah. Dhiira Arsii bichaa miti. Ati. Ati godhaa irratti yoo nama cinqee jaarsi kiyyaa hin beeku jettee waan alaa gambi gootuu miti. Dirqama waan akka gootu laala. Si galee? Isaanii nyaata bareedaadha. Akka qixxaa ta'a. Marqayyuun ta'a darbee darbee. Dubartiin deette faatii duyda jabeessaa bulluqa godhan yeroo hedduu. Bulluqa beektaa? Muuqii. Hin beektaa isaan? Dubartii deette fa'aa akka godhan kana nyaata moo bulluqa ta'a. Shoorbaan amma shoorbaa haayisaa ka baasu hin jiru. Shoorbaan kun galgala galgala uummanni dhugu kun ji'a Ramadaanaa keessa shoorbaan haayisaa irraa dalagama. Haayisaa waan biraa maal ta'a? Akkuma bara addunyaatti iyyuu wanni baay'een inni haayisaan dalagamu, wanni akka kochooroo baay'ee baay'een kun haayisaa irraa dalagama. Abishiin maali? Abishiin shiqoodha ka. Innaa akkasii bakka rakkoo hin qabu. Shoorbaa haayisaa marqa fa'aa godhan haayisaadhaan. Haayisaa ati waan kanaan. Ah. Gurraacha dumaashi. No, akkuma qamadiiti. Garuu firee lama keessaa qaba baala ofii keessaa. Akkin jeeti. Amma ati guutuu guutuutti ifa naa godhuu dandeessa moo gaafa dhufteen agarsiisuu dandeessa gabaabumatti? Habiibi, ji'a Ramadaanaa siin jedhaan jiru, ji'a Ramadaanaa godhanna shorba. Amma waan kana aadaa Oromootti ta'e garuu soomana kana wanti babbareedaan hundi soomana nyaatama. Lafa nagaa tanatti yoo nyaataa tokko dhumaan eeshi mushkila. Amma shorba laali, wanti hundinuu yoo akkas ta'e duniyaan duniyaa sitti hin fakkaatu, beektaa? Yoo fakkeenyaaf waan ji'a Ramadaanaa keessa nyaattu ji'oottan biraa keessa kan nyaattu taate, yookaan immoo waan gaafa ayyaanaa nyaattu guyyaa special. Amma jireenya ammaa kanarra jireenya ammaa wal qixxaayaadha, beektaa? Atamma gabbaatee nama dur wayita biyya jirru guyyaa Ramadaanaa foon nyaannaa, maalii nyaannaa, waan babbareeda nyaannaa. Biyya tana gaafa jiraattu ati foon nyaachuudhaaf wayita feete gabbaatee keekii feete, foon feete nyaachuu dandeetta, waan feete, waan mi'aayaa feete. Jireenyi yoo akkasii wal qixxaayaa goote garuu feelingii dhandhama jireenyaa baruudhaaf ammoo waan garii ji'oottan isaatiif dhiisuudha. Aan amma shoorbaa wayita jedhan shoorbaa ji'a Ramadaanaa keessa yaadadha. Shoorbaa osoo guyyaa irraallee argee barin dhugaa, garuu osoo dhuge itti gammada. Garuu shoorbaan ka ji'a Ramadaanaati isa jedhu feelingii akkasii sammuu keessa uf uumu. Wanti hundinuu yeroo isaa waliin hin jiraami. Shoorbaan ka ji'a Ramadaanaati. Jiini sun An amma yeroo specialii waan baay'ee addaa wayii qaba. Wantiin an hawwee dhabu ifii kiyyaafu hawwee timira yeroo Ramadaanaa bishaan isaa jarri tolchee dhugamu tokko jiru, hatti furamu tokko. Timira san bakka eega soomanni bee booda bakka ittoo isaa hundi kararraa galaa, wanti hundi maal ta'a. Gaafa waggaa agartaa yookaan immoo akka carraa dabree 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 mana asiiraatti gaafa gadi dabree dabree sanuu akka gaafa sanii xaamii wayii qabu, wanti an yeroo baay'ee hawwee dhabu isa san qofama. No, an dur wayita biyya jiru wayita xiqqoo beezoo temeruma takka anaa kennaniif guyyaa guutuu beela oolaayyuu. Temera amma kun asitti nyaachuu iyyuu jibbitu kana jechuun biyya. Temerri ji'a Ramadaanaa qofa biyya seena. Biyya teenna. Biyya teessan seenaa wayita biraa gurgurtaadhaaf. Gara Dirreedawaa san garuu temerri baay'ee jira jedhan. Wanni biyya Arabaa kunniin. Ta'ee dhokatee zooyituu lafaa nyaadha. Achi booda galgala gisee dhufe afaan qadheetiin dhufa soomanan jaa. Laazima waan isaan nyaatan sana edee raaba nyaatee warra soomana qabajanii laazima ni nyaadha waan isaan nyaatan. Maarree dhugaa wanni Ramadaana keessa godhamu amma fakkeenyaaf saambusaa beektaa? Saambusaan kan Arabaati. Yaa. Saambusaan kan Yaa. Yaa, amma akkanuma amma saambusaan waan guddaa miti. Garuu Ramadaana keessa maruun namatti tola. Hojiin isiillee bakka waazeemaa das ilaal jala bultii. Temira firiyoonii nyaadhaa. Timira firii wajjin nyaadhee fadhiitoon kun. Ayilee. By the way, jiruun Itoophiyaa san Ramadaana kana baay'ee namatti tola. Akkuma fedhe ta'eetu namuu biyya kana galee osoo waan fedhe illee ta'u achitti soomanuu jaalata. Biyyatti soomni bareedaa bara. Biyya ambaatti gaafa soomtu Biyya soomni sooman. soomni hin fakkaatu. Biyya sooman. Biyyatti soomni biyya kanatti rafaa oolteetiniin galga wayita asrii azaanan booda hirriba kaata. Yaa akkin jeeti. Biyya gallee baale soomannu. Wallaahi yaa rees bismillaahi rahmaani rahiim. Hasbunallah ilaa ilallah alayhi tawakkaltu wa huwa Bas rabbul kalaas arshil injiru wanni kasii dhaabi dhaabi dhaabi. Dhaabi gisee salaata jiru kana hunda qaraataa dhiisu booda. Salaatii kana hunda qaraa injiru wanni kasii. Wallahi osoo baale soomni baaletti dasnaani dhiifama naa godhaa ka'anii kutaa biraatitti wayi soomee beekaaree baale mas soomee yaa soomaatii bira soome. Nama nuti illee naan arginu tola. Namu kaan baaletti kaan jimmatti tola. Namu akkasuma dhiisa irra waliin beeyna. Itti tola. Namu kutaa warra kutaa tokko hunda kutuma isaa itti tola. Yaa namni hundinuu maatii isaa bira kutaatti dhalateettu itti tola. Ganamni ganama subii taata kaa biyyatti beelli kunis afarsaa oola. Laahi aayileen asuma fuutee oyitee guddaa tokkorra keettee haayisaa siin jedhu kana shorbaadha beeki. Sa'aatii yoo xiqqaate sa'aatii 6 7 irra turuu qaba. Isa waliin dhahaa oolti yaaki. Yaa Rabbi Bakka yaa sunillee amma Allah. eeshi amma naa gale gala amma naa gale. Garbuun kuni isaati amma jettu kana jiraadha yookaan xiqqoo irraa kana guggodhanii. Qola isaanii qola isaa kana baabura fidanii daasisanii gimmaasha gimmaasha cabsanii akka shoorbaaf tolu sanitti afarsanii keessaa guuranii miicanii achi Maqaa wal distii haa ta'u. Maqaa wal adda ta'uu danda'a garuu shoorbammaan akka Amma nu hoteela biratti maqummaan isaa matuma galattuu shorbaanuma jedhama. Inni kuni amma gaa eeganaa galchite anaa siyaasaa akkanatti qishoo irraa hororamaa wayiiti kukkurfatee yookaan qara santurraa badee kukkurfoo tana yookaan ganama xiqqishoo aduu keessa kaa'anii maal godhanii irraa afuufanii calla gala. Callaa kana fuutee itti neetee bishaan itti darbitee bishaan itti neetee guyyaa guutuu ibiddarra oola. Kuni nu biratti shorbaanuma jedhama malee aayisaa manaamin tokkuma nu maqaan. Haga kana bara kan wal lolle agarre. Waan shoorbaan irraa tolfamu bar shoorbaa haayisaa jedhan shoorbaa garbuu jedhan bakka shoorbaan wal dhaba you know. Beeta garii garbuu fi haayisaa garbuu zarii tolee fi haayisaa wal meessisanii godhan. Dafeen bilchaatu yaani sirrii sila ta'ee. Badhaatu maaliifin katabadha ree wafcoo kame katabadha. Inni karraa hororamu sanii tokkuma bara. By the way akkas taanaan kaa bitee siin eegu. Sharbaan godhamaa nyaanni kun hin bilchaataa. Galgalli wayita fuxuurri ga'e ammoo zahmaa ka'eeti namatiin kenna bal'aadha. Ammuma beekishi. Nama 4 5 6 jedhan sun hin jiru. Sanuu darasaan illee dhufti biyya garagaraati. Oromiyaa keessa amma ijoolleen teessanuun dhufte tagarii jimmarraan dhufan ijoolleen teessaniin dhufanii nafaqaa fudhatan. Ji'a Ramadaanaa ijoollee ganda gandarra deemtee qaraatu hin jirtu. Ijoollee waggaa 12 13 maatii jala dhuftee yaani darasaan daayitaa miiree quraana qara'uu warra deemu. Warra qaariyaan ba'uuf jaama sanichi bakka hunda jira. Yaa bakka hunda biyya keessa faffacaatee akkas jarallee nama lama fa'a fudhata warri ji'a Ramadaanaatiif. Maatiin baay'ee yoo xiqqaate namni fuxuura irra argamu gara nama 20 haga 25ti. Shorbaanuu bar xiqqoo molgaa laastikii iyyuu bar iddirii irraa liqeeffannaa ji'a sooma. Ahaa. Eega akkasii faatii guddoo ta'e maaltu liqaa godharee bitamee mana abooshaa wayiin kaa'atamu magazeena wayii. Ji'a Ramadaanaa booda uummanni addaan galaatii eessa geennaree sana hojii maaf hin baay'esita. Iddiriin hin jirti. Mana tokkotti godhama. Ati yeroo biyyaa sana Iddirii ji'a Ramadaanaa kan ta'een bismillah. Taraawiini tokko dhufa gaayaa rabbii kiyya. Sawwaaba barbaada jettee jaartiin tee masgiida mana isii biratti hin salaattu. Sa'atii 2 miilaan deema. Ani sawwaaba barbaada masgiida ollaa keenya jirutti hin salaatu jedhee. Garuu dhugumaa bargaa namni hundi akkasuma. Akkin ijoolleen tun durriyyeedha dhiisi warri baay'een garas Maal deemu. godhu jette? Gurbaa walaloo tokko as jala gurbaa naan jechaa ture. Gurbaa walaloo Geletaa Habiibii, akkam jirtan? Walaloon akkamitti dhabamte qoya? Abdii, eessa dhabamte qoyate? Mee barreessi rakkoo si mudate. Ah, yaa shirrii walirraa. Maal godhu beektaa? Habiibtii. Habibi, deemaara deemaaraan. Bannaan sa'aatiin tokko ga'e sistarii.